lakkaa'aman yeroo kubbaa miilaa ilaalan wanti isaan argan goolii, injifannoo fi geeba ol kaafamu. Garuu waan tokko yeroo baay'een argan waan geeba sana duuba jiru. Leenjii ganamaa kan yeroo namoonni biroon rafan godhamu. Dhukkubbii kan yeroo namoonni biraa gammadanii dhukkubsatan. Waggaa waggaan qophaa'uu, yeroo baay'ee kufuu, ammas ka'uu. Kun kubbaa miilaa qofa miti. Kitaaba jireenyaa banaadha. Injifannoon yeroo dheeraa fudhata. Akka muka waggaa hedduuf lafa keessatti guddatu fakkaata. Bu'aansaa amma ammatti miti. Namni isa laalu tokko wanti kun hin guddatu jedhee yaada. Garuu gaafa yeroon isaa ga'u saffisaan ol ka'a. Namoonni baay'een akkasuma guyyaa tokko milkaa'ina nama tokko arganii inni carraa qaba jedhu. Garuu waggoota hojii isaaniin argan milkaa'inni akka abidda boba'uu ifni isaa yerooma sana mul'atu miti. Akka biqiltuu suuta suutaan guddatu. Dandeettii yookaan kennaa qabaachuun qofti gahaa miti. Namoonni hedduun kennaa guddaa qabu, garuu kennaan qofti sin geessisu. Bishaan roobarraa cubu hundi galaana hin ta'u. Itti fufiinsi isaa galaana isa taasisa. Namni guyyaa guyyaan hojii isaa hojjetu yeroo dheeraa keessatti nama kennaa guddaa qabu caaluu danda'a. Kubbaa miilaa keessatti kanuma. Taphataan dandeettii ajaa'ibaa qabaatee garuu immoo dhibaa'aa yoo ta'e kun kisaaraadha. Kanaaf seenaa kubbaa miilaa keessatti taphattoonni ajaa'ibaa takka mul'atanii kan badan. Kufaatiin diina kee miti. Yeroo daa'imni deemuu baratu yaadi. Dura ni kufa, ammas ni kufa, ammas ni kufa, ammas ni kufa. Garuu kufaatii sanarraa deemuu barachaa jira. Jireenyi keenyas akkasuma. Kufaatiin kee ragaa dadhabina kee miti. Ragaa yaalii keedha. Nama homaa yaalle qofatu hin kufu. Kanaaf yoo kufte abdiin kutiin. Sababni isaa kufaatiin barumsadha. Namni tokko qofaasaa mo'atu. Kubbaa miilaa keessatti maqaan taphataa beekamaa tokko ni kaafama. Garuu injifannoon hojii garee guutuuti. Jireenyis akkasuma. Namoota si jajjabeessan barbaade, namoota si sirreessan barbaade, namoota si guddisan barbaade. Sababni isaas mukni kophaa dhaabatu qilleensa cimaa keessatti jiguu danda'a. Bosonni garuu wal qabatee dhaabbata. Harkaan kenni. Yeroo tokko tokko jireenyi akka tapha daqiiqaa 90 fakkaata. Ni carraaqa, ni dadhabda, ni eeggatta. Garuu bu'aan hin dhufu. Sana booda abdii kutachuu yaadda. Garuu yeroo baay'ee milkaa'inni kee tarkaanfii tokko qofa sirraa fagaata. Namoonni hedduun yeroo sana duubatti deebi'u. Chaampiyoononni garuu itti fufu. Gooliin daqiiqaa 90 booddee galu baay'ee mi'aadha. Yoo har'a dadhabde itti fufi. Yoo har'a kufte ka'e. Yoo har'a abdii dhabde waan tokko yaadadhu. Halkan hunda booda bariin ni dhufa. Kubbaan miilaa tapha qofa miti. Seenaa obsaati. Seenaa hojii cimaadha. Seenaa namoota kufanii ammas ka'anii.